الرحمن الرحيم. الحمد والثناء والتسبيح والتقديس لله ربي وخالقي ومولاي القائل: قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر، قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وهادينا القائل: يوشك أن تداعى عليكم الأمم من كل أفق كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. قيل: يا رسول الله، أمن قلة نحن يومئذ؟ قال: لا، بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، يجعل الوهن في قلوبكم وينزأ الرعب من قلوب أعدائكم لحبكم الدنيا وكراهيتكم الموت. وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. بسم الله jedheen jalqabuudhaa ka'ee, الرحمن الرحيم jedhee tan qophaa'e, maqaa isaatiin qabuun erga jaalaa ta'e, qulfee ittiin banadaan kullee khayrii ta'e, gooftaa waan khallaqeef gara laafaa ta'e, alhamdulillaahi kanarraan nu gahe. Ol ta'iinsa isaa malu kan ol tahee walitti naannessee waggaadhaan nu gahe. Kanaafan shukrii isaa jedha deddeebi'ee, waggaa ga'u jennaan gariin laaftuuse, meeqatu godaanee biyya akhiraa gahe. Wama taabbatee toltuu samtuus ta'e, hunduu hojii hojii ofiitii wal gahe. Kanaafan shukrii isaa jedha deddeebi'ee, isinis jarrumriin keessan har'a gahe. Alhamdulillahi kan waliin nu gahe. Assalaamu alaikum jedhan isiniin gahe, warahmatullahi wabarakaatuhu wahdahu laa shariika lahu. Guyyaan numa fiigaa fuulduratti kaata, waggaa bara kanaa baatiidha fakkaata. Hanuma qofa moo hundaaf akkas laata? Utuman beekame walitti dhihaata. Yaa humritti keenya meeqa tafte laata? Ballamni dabaluu guyyumaan hirrata. Yaa nafsii koo, maaltu si eeggata laata? Hijraan 1400 caale fakkaata, 27ffaa taarikni dubbata. Yaa gooftaa rahmata, shukriin si haa gahu وحده لا شريك له. Rabbiin konati seer garraan na gahee, ijoolli na gargaaree, haaliqni ol ta'e, nan dubbadha waan inni qalbiirra naa kaa'e. Kanattaan seen fidaa waanan jechuu bahee, yaada yeroo dabree dubbadherraa ka'e, gurri muumintoota baay'een naa dhagaye, dhaamsa gaarii biyya adda addaarraa na gahee, akka rakkoonarraa obbolummaa ta'e, xiqqoorraa tuttuquuf aggaammadee ka'e, amriin biraa argamnaan karaa biraa ka'e, boodarra qabuun dirqama natti ta'e, quuqaan qaba waanan himachuudha bahee, waan daruurii ta'eef dura naaf abuhu wahdahu laa shariika lahu. Duula karaa meeqaan nutti jira har'aa? Hammam quba qabnaa waan biyya keenyarra? Siniifan tuttuqaa waa matuma mataarra. Nu sabrii karaanaa teenye ulamaarra, nyaatamuu nagarraa nyaatamaa sabarra. Yoon dhagahin dhagahaa yaa beektota har'aa, utuu sin eeggannu taane nama farra, maalitti sabarra, maalirraa sabarra? Waan baay'ee dhageenya, waa meeqa agarra. Na dhagahaa jamaa, salphina keenyarra isiniif hanqoodaa waan taane jirrurra, waan peente nutti hojjatte karaa bahaarra, alana milkooftee qabsoo bara dheera dhayitee naannoo beelleetti bu'ee jirurra, zayitiidhaaf qamadii qotee bulaafirra kennadhaa jetteen ilmaan keessanirra, biyya alaa isiniif ergina asirra, dhayitee horii isiniif ergiti achirra jennaan kennaniifi waa salphanne har'a. Zayitiidhaaf qamadiitti ilmaan fi gurgurraan, daa'imni 400 nu jalaa kafarraan, maal wayya yaa ummata? Akkas taane jirra, waaduuti bareede ilmaan kafaruurra, rakkinni baadiyyaa dhalu magaalaa jirra. Waluu quban qabnu silas maal agarra? Guyyaa tokko faarra kun furmaatan tahuu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. Dubbii kana eenyuutitti gaafatamaa silaa sintu maal akka goonu nu hima isin bira jira furmaanni islaama narran ilaalina yaa gurguddaa ulamaa garuu dubbiin ammaa wallaahi dhuguma duula keessaa duubaan nutti jira amma ijoolleen amma jennu hundisii daa'ima waggaan jaraa 8 gadi yaanama gaafa barte sakka hin yaadanne wama maqaan jijjiirame haaraan moggaafama sabiyyi waa tokkoon beeyne duudaa jaama haali mallatteessee kenneef qabu firma awwaani babahee qofan sinii hima yoona isa dhokatee maal targee ajamaa garuu argameen beeku haalli kun takkuma beelahuu rakkinne hammaachuun dhuguma ilmoo gurguruu immoo dhageenye takkuma waan jedhitti hojjetu lamuu maaltu hima yaa haadha yaa abbaa yaa ummata islaamaa yaa daa'ii islaamaa yaa jarri ulamaa silaa rakkoon kamuu quraanaan furama mee rabbii maal jenna guyyatti qiyaama guyyaa fuula rahmaan itti ummanni wal gahu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه لك الملك وحده لا شريك له. Hijraan 1400 tarkaanfatee 26 inni dabarfate bara kabajaan islaamaatti salphate haalli biyya keenya keessa tarkaanfate alana haduwween nutti martifate kuffaarri lafatti ilaalee nu tuffate ummata keenya kan yaadni wal baqate kan wal quban qabne kaata wal dagate jarra akkaataa nutti jirru kana hubate dhagahaa waan diiniin keessa dabarfate walloon kamiseetti dubbiin hamtuun kaate kan biyyaa laallee maas miidiyaa dubbate dubbiin Awurooppaa ka'ee asis tarkaanfate jarri maqaa gargaarsaatiin as qubate tiishartii nabii keenya arrabsu uffate kan jarri biyya ofiitti hojjetan hanqate asitti itti fufaan eenyutti dubbate ummanni kamisee asiif achi kaate hammuma danda'u wanti taate taate iyyatee dadhabee maaltu itti dirmate yaa rabbi gooftaa koo garaan nu gubate utuu sabrii jennuu dubbiin nutti hammaate ammattuu jabaate kan dur maalaasahu wahdahu laa shariika lahu. Sabarrus jarjarrus jarri waa murteesse yaada jarri deemuuf gariin mallatteesse kaan suuraa nabiyyee bineensa fakkeesse ergamaa rabbii waa hundaan qulqulleesse nasaraan Awurooppaa majallaa barreesse. Yaa kan arguu dhabde raadiyoo dhageesse footoo ergamaa islaamaa jedhee waa fakkeesse saree nama salaatu dugda gubbaa teesse Muhammad jechuun kana jedheetti barreesse naman isaa jala fiigufaa fakkeesse kaan himuun dadhabee waan inni fakkeesse arrabni koo jetteen dubbatu dandeesse suuraa gosa meeqaa maqaa isaan tureette kana tishertiidhaan maxxansee facaase dubbiin achi kaatee asis dhuftee geesse afaan biyya naattees jarrasees qopheesse yaannisii tokkuma asis achis teesse yaa islaamaa dhageesse dubbiin ammas gahuu wahdahu laa shariika lahu. Dubbiin biyya keenya keessa dabarfate waan amma dubbanne qofaan yoom dhaabbate qawliin rabbii quraanni nurkatti salphate yuunivarsiitii kibbaatti kuffaarri ciccirte mana fincaaniitti fayyadamaa turte barattoonni islaamaa siif achi kaate nama tokko dhabaan kan wajjin dhaabbate akka waan diiniin kun dhuunfaa jaraa taate hurmaan diinii keenya akkana salphate aduwwee waan fedhe gochuu mirga argate. Islaamni cal jedhee gurraan dhaggeeffate guyyaa 2 3 hasaasee dubbate lamoo eenyu yaadate achumaan dhaabbate biyyuun didagate lamoo eenyu haasahu wahdahu laa shariika lahu. Ajabaka silaa banne jennaan badduu baane halanaa kuffaarri sagaraa naqatte qur'aana. Qawlee rabbii guddaa mooticha olaanaa gaafa duraa hawaasaatti akkas ta'u sana jara akkas hojjete ijoolleen qabsiifannaan harkatti qabame ciramaan quraana mana murtii jaraatti maqaadhaaf dhiyaannaan Manni murtichaa kun badee miti jennaan achiin gadhiifamaan kunoo haala kanaan dubbiin achii Finfinneetti tarkaanfannaan akkasuma godhaan ammas karaa argannaan yuunivarsiitii keessatti sagaraa naqannaan ijoollee muslimootaa eeyyitee dadhabnaan waan gootu wallaaltee biyyarraa cal jennaan wal ijaarratanii ol kaan alanaa naannoo Jimmaatti hojjetan dubbii kana inni immoo Hacaaluu dhaga'aa jirana masjida cabsanii seenanii dukkanaan itti fincaananii cicciran qur'aana qubataa biyyaatii karaan dhufne kana ijaaramanii ka'aan innan jedheef kana ummanni wal waame waa xinnoo dallannaan achiin qabbanaahee qabameera jennaan jaruma wal qabe maaltu beeka yoona waan argame hundaafuu beektota gaafannaan jedhan sabaruu malee silas maal hojjenna deebiin isoo kana furmaanni isaa bahuu wahdahu laa shariika lahu. Utuu sabrii jennu dubbiin ammas gahee takkaa rabbiif jecha maaltu nurra gahe ni sodaanne malee guyyoon sabrii ta'e. Rasuulaan rabsamuu yoo cal jechuu tahe quraana akkas tahuu laaluu yoo sabrii ta'e dhaga imaanaa sabrii taarika nu gahe. Sin yaadachiisaa waan sabreen ta'e abul ambiyaa waan nabi Ibraahim ta'e xaaquuta caccabsee qophaasaa ol ka'e mootummaan kan rabbii jedhee dirree bahee achumaan hidhamee dhaqee hidhaa taa'e jedhee erga dhugaan rabbii ifa bahee waan beete naa gootu yoo maalillee ta'e diiniidhaaf gubachuuf sabaree qophaa'e malee diiniidhaaf gubatu yoom sabaree taa'e ibiddi isa gubuudhaaf gaafas qophaa'e allaattiin hawaarraan hin dabruu danda'e kana maanaan sabrii an kan hin dhagahe banadhaa ilaalaa quraanatu haasa'e innumtarra taa'e kaafiraan manca'uu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. جبك namni diiniif taabu zabana hundumaa akkuma isaan tahan nabi Ibraahim amma alayhimu salaatu wasallim tasliima namni haqiif deemu yoomuun azabama amri rabbi irratti eenyuun fatanama waan namarra gahu irratti sabarama duri sarras boruu saduwween sanuma. Jabaka waan irratti jiru ummanni islaamaa wamti saban ammaa dhageenyu bargama waan aduwwiin godhaa jirtu ummata islaamaa waan gabroonni rabbiitti jiran ammaa. Akkan duune akkan jiraanne tazabamaa elektiriikii biddaatiin gubamaa qullaa akka dhalateetti ijjisaa hidhamaa sibiilli diimatee irra gangalfama nama lubbuun jiru sareen nyaachifamaa tiiviidhaa mul'ifnaa nan arge yaajamaa edaa akkas garaa jabaata ilmi namaa. يا رب تنصر أمة إسلاما صبرك ترجمي يا الله يا رحمن وانا دوين وجهت أمة إسلاما أكس جدي علمان ويتشعرين كاو وحده لا شريك له. فدع عنك أوهام الضلالة وانتبه ورابط على منهاج ذكر وسنته وحسبك منهم في جرائم حربهم خروجهم باسم الحروب الصليبة وحسبك منهم في جرائم حكمهم حرابة دين الله في كل دولة وحسبك منهم في جرائم غزوهم عبادة شيخ بل وأنثى وطفلة وحسبك منهم في زمان معاصر صناعة آلات الدمار المبيدة فلم يعرف التاريخ جرما كجرمهم ولا قادرا يسعى بكل أزيته فهذا قليل من كثير لو أنني تتبعته لاحتجت مليون صفحتي. قال الله وإذا قال الله بطل كل قول وقائل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق وصدق الله وكذب المموهون. Ajaa'iba Rabbiin kalqee lafaa qabu barwamti mul'atu waan nama ajabu innumti ilma namaa akkana tazzabu bineensa nama fakkaatu ta'uu nabu. Milaala akka jarritti nu dadhabu inni nama lubbuu qabu biddaan gubu utuu inni ruu'i qabu sareedhaan qallabu harkaa miilli damee gara goruun qabu naafa dhagahu namni gurra gaarii qabu. Badiisaa yoo qorannu yakka tokko hin qabu yakkisaa hammuma inni islaamummaa qabu. Didee aduwweedhaaf mataasaa qaqqabu barobboleewwan keenya kan jarri azzabu. Gariin keenya dhagawwamaa quban qabu kan rakkinni islaamaa waa tokko san dhibu gurra gocha aduwwee dhagahuun hin qabu. Amma kubbaa miilaatiif jecha lallabu iyya muumintootaa dhagahuun dhaqqabu. Jarri kubbaa miilaa ija duranuu qabu nu isuma laallaa jarrumma tasabu laalchi kubbaa miilaa waan nama ajabu. Yeroo taphni ka'ee namni of quban qabu nan shakka yoo cimee namillee nukkubu. Muuminni silas waan akkasii ajaan qabu wanti inni ilaalus waan faayidaa qabu. Waan isan fayyanne ilaalu yeroo hin qabu garuu ibliifni waan nama hin goone hin qabu. Karaa isaa nu dhaabu wanti inni dhamahu wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa naan maynaan galaanni zulmiidhaa fuudhee naan fagaannaan deebi'uu wallaalee baargama dhaynaan as naman deebisu cal jedhanii hannaan ammas dubbii duraat qaamnitti deebina. Biyyi islaamaa duri har'a dhiira dhabnaa walii galtee aduwwee waan feetetti hojjannaan abbaarreetti ofii aduwweetti taanaan yayyiin baay'ee nyaachuu maalisii komannaa. Yayyiin baay'ee nyaachuu maalisii komannaa. Aalamni islaamaa kufee of dagannaan daangaa babaafatee lagaan qoqqoodamnaan obboleewwan lamaan walitti aduwwoomnaan shirrii warra qarbii biyya daddaan baafnaan. Tokkummaan uummataa garaa gardiigamnaan amrii rabbii jalatti walii galuun hafnaan taayitaadhaaf jecha duwwee jala galaan bineeyyiin Awurooppaa tuffatte alana waan duraan hojjechuuf garaa qabdu sana amma dirree baaftee mul'iftee barana inni siin ibiddaan nu gubdu si hanqannaan nabiyyicha keenya isaan bareedaa sana. Suuraa adda addaatiin kaaftee arrabsinaan nuti silaan jedhu keenya maal dubbannaa. Akka taanu dhabnee garaan nu gubannaan dubbiin inni jaalaan asittis dhalannaan quraanni rabbii waan takkaan ta'in taanaan nu tafaan qabannaan eenyuun nu haasahu wahdahu laa shariika lahu. Akka dhugaa qabu jarri maal balleesse quraana rabbii nutu ofirraa fageesse lafzi isaa qara'u qofatti murteesse kanaafuu aduwween nurkatti xinneesse. Utuu amriin isaa qalbiirra nu geesse namoo amma danda'ee hojii mirkaneesse silaa kuffaarreessaa tuffatti dandeesse jara maal kumannaa numatuuf xinneesse waan suuraan anfaaliif ta'u baan nuuf todeesse. Qorichi aduwwee achitti wal geesse utuu waayaa kanaa namni hojiin dhugoomse kaafirri waa gochuu miitiin ba'uu dheesse. Yaa Rabbiin jarjartuudhaaf jal jettee teesse qawlii kee aduwween shinti beetii geesse. Yaa ummata islaamaa maal abdattee teesse? Yaa ummata islaamaa maal abdattee teesse? Quraana kee akkas gootee nagaan teesse nasaaraan alanaa muraaduma geesse. Abbaa of xinneesse diinni kabajuun hin ta'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. يا جماعة قاف فول ربي دينه دبي قاف كناتي مالكو بفنه غرير رسول الرب سنان چل جنه قرآن سكستا نانا فانقبنه Waa fayyaduu dhabnus garuu maaf dhabamne addunyaan islaamaa keessaa dagatamne afaanumaan illee mormachuu dadhabne. Maal jetta yaa jamaa hinuma babbanne wallaalaan akkam taanu beekaan hin dallanne meerree afaan nagaatiin morminallee hin jinne kophaa olii gadee feeffeenee dadhabne maal wanti nu amanne yoo waan kana tahuu wahdahu laa shariika lahu. Rabbiif rasuula isaa maaliin itti amanne islaama fakkaanne diiniitti taphanne lubbuu harka rabbii jiruuf laphee baanne yaa ummata islaamaa bor maal qopheeffanne akka waan hin jirre mataa qaqqabanne hamma dhaaba siyaasaa tokkollee hanqanne maaltu afaan nu qabee utuu wal gaafanne takkaa mirgi namaa kadhaan hin argamne utuu namni ka'ee haqqiif hin dhaabbanne utuu lubbuun namaa itti wareegamne takkaa mirgi tolaan dhufeen dabarfanne utuu ittiin gubanne utuu ittiin tumamne maal goonu yaa rabbi hiree kan mudanne hirribni dheerate turre erga rafne utuma dhiibamnu dammaquu dadhabne hirriba moo duhaa addaan hin baafanne damee jala fiinaa utubaan dhaabbanne abbaa meeqa kunoo salphina baadhanne jiraachuudhaaf jenne akkas taanee taa'uun wahdahu laa shariika lahu. Rasuulli har'a wanti malle jedhamuun utuu rabbiin maalummaa isaanii nutti himu wa innaka la'alaa khuluqin aziimu bareeffatee ka'ee nuu hime hakiimu kan ammeenya isaanii himatuun argamu kanarra namni isaan jaallatu dhabamu yaa ruuhee ergamaa isaarraa qusatamu nama waana godhaa jecha sodaatamu bakki sodaatamus dhaquun isaan oolamu silas dubbiin duniyaa kunoo nama namu kan umrii daqiiqaatti meeqa jijjiiramu lubbuu halkan tokkotti galaanaan guuramu kanuma nafsi yoo hammam qusatamu akkaataan jennataa wayita dubbatamu hundatu mirkaana of hin beeku namu utuma rahmanni rabbi kajeelamu karaan isaa hojiidha laaftuutti hin argamu ta'aabii barbaada nafsi yaas lugamu haqqii rabbi irratti hidhamuun tumamuun sabrii dhattaajumaa waan argamu kamu sochiin karaa kamu rabbiif jecha tahuun waadahu laa shariika lahu. Mootiin mootuwwanii ergamaan jaliilu waan qallaqe keessaa nuuf erge waan caalu akka namni haqqee bareettiin qajeelu ergamaan siif jennee makluuqa hundaaf tolu kan karaa jannataatti nama waamaa oolu hattaa duwwootaa haqqirraa fincilu jarumatu dhugaa arguu dugda galu utuudhuma jarree isaan miidhuuf yaalu isaan immoo rahmata rabbirra qajeelu. Karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu jabaka karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu mushrikootumti isaan jibbee gaafas lolu jarumti jedhiinummaatiin isaan laalu waan jedhanii ittiin arrabsa wallaalu dubbii mootii roomsana namuu kanaa laalu gaafa buusuuf yaaniin hiraqiul wal gahuu wahdahu laa shariika lahu. Akkasi nabiin keenya isaan hundaan michuu himama as gahee ni himama seechuu galanni kan rabbii waan kalqe bareechuu silas qalbiin jalloo eenyu nuun qajeelchuu hin argamne isaan kana irratan jechuun kuffaarri qurayshii dadhabde waa jechuu gaaf tokko wal gahaa mala wal gaafachuu waytiin ajjee keenyaan jalqaban rakkachuu. Akka uummanni rasuula hin dhageenye gochuuf yoo cal jenne jedhan namni dubbii isaa fudhachuun hin oolu kanaafuu maal hagoonu jechuun waan jedhan dhabanii barbaadan tolfachuuf inni akkas jedhanii afaan tokko dubbachuuf waan jedhan barbaachuuf jalqaban haasahuu wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. وليد بن مغيرة جري يوم الجنة أكاد بي محمد نمني نقفن إنه ومن ما دخاين أكن جنة تكا كنما أركسات بني أجين تكو كهي يا دبراكني biyya hundatti himna waa himtuudha jenne walii dide kun waan namatti hin fakkaanne hunda beeka kanni haala akkasii hin qabne gariin jedhan maal yoo maraatuudha jenne kanas didan takka kun irraa mul'anne takka dubbii Muhammad namaa galuu hin dhabne takka dubbii Muhammad namaa galuu hin dhabne jireenya isaa guutuu innoo waswaafamne dubbatan erga waan isaan jennu dhabne. Walaloo hogbarruu dubbata yoo jenne kunis hin ta'uu jedha waan isan fakkaanne siirii godhaa jennu erga homaa dhabne. Waliid kunillee haa ta'u jedhe garuu nan gattamne. Haalli isaa yeroo taa'isarraa mul'anne yaadadhaa yoo waan inni hin qabne isaan jenne akka namni isa beeku sobduunuun hin jenne. Nu gurguddaa Qureeshiiti akka maqaan nu banne kanaaf wanti fakkaatu yoo sihiriidha jenne sihiriidhaan firoomaa addaan kuta jenne kunoo maatiif ilmaan diigee fixa jenne kana himna uummatatti akka hin dhaggeeffanne. Waan jennu erga dhabne kanuma haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Jarri durdiinii kana qotee gadi dhaabee jarri ergamaa rabbee jaalala of dhabee meerre ilmaan jaraa anu arguun dhabe. Rabbiin nurraa haa kaasu waan ija nu qabe waa'ee keenyaarraa yoon taa'ee hasabe garii yaanni galeef akka ta'uu dhabe kophaa olii gadi taabee dadhabe. Gariin beektotarraa deebi'e gaarii dhabee kaanis utuu beeku haajaa tokko dhabee sodaa kan jedhamu dhukkubni nu qabe furmaan nabii badee maqaan diinii cabee. Qawliin rabbii quraanni nama falmuuf dhabee furmaata ofiif qabaa nama hiiku dhabe ture erga hojii ofiitiin wallabe addunyaan islaamaa gaafa sana cabe. Haqqiin abbaa dhabe kanaaf akkas ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Yaa duumessa kufrii kan nurra marmaaru nu ta'uu quban qabnu jarri wal ijaaru nu dammaysumma isa keenyaati yaa jabbaaru akka waan aduwwiin nutti hojjetu barru. Yaa Rabbi jabeenyi sirka malee hin jiru yaa mootii waan fedhe garayyuu jijjiiru. Yaa kan fedha keeti jallataan diriiru hirribarraa kaanee akka of agarru. Hirribarraa kaanee akka of agarru akka hirree tokko wal faana hiriirru akka rakkoon keenya quraanaan diriiru heera rabbii guddaati eenyu nuun jijjiiru. Jallataan jallisaan gar tokko micciiru asitti jallatee asitti diriiru jedhamuutti hin qabu jira akkuma jiruun rakkina har'aa lamni hundi keessa jiru furmaanni quraanaa rabbii malee hin jiru. Kan maaluu jijjiiru isa malee hin ta'u wahdahu laa shariika lahu. Yaa duumessa kufrii kan nurra marmaaru nu toof quban qabnu jarri wal ijaaru. Nu dammaysummata keenyaatti yaa jabbaaru akka waan aduwwiin nutti hojjetu barru yaa rabbii jabeenyi sirka malee hin jiru yaa mootii waan fedhe garayyuu jijjiiru yaa kan fedha keetiin jallataan diriiru hirribarraa kaanee akka of agarru akka hirree tokko wal faana hiriirru akka rakkoon keenya quraanaan diriiru. Heera rabbii guddaati eenyu nuun jijjiiru jallataan jallisaan gar tokko micciiru asitti jallatee asitti diriiru jedhamuutti hin qabuu jira akkuma jiru rakkina irraa lamni hundi keessa jiru furmaanni quraanaa rabbii malee hin jiru kan maaluu jijjiiru isa malee hin ta'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Yaa ciftuudha garuu haal lammatti jirru tokkummaan nu takkaas barbaaduutti jirru akka hin argamneedhaaf addaan nu jijjiru yaa baay'ina firqaa biyya keenya jiru keessatti waan har'aa uummanni itti jiru. Addaan bahee dhumee eenyu wajjin jiru wallaalaan dhabahee garama hiriiru. Utuu nuti teenyee firqaadhaan walirru kun kanaa sun sanaa jennee kitaabirru maqaan lafa guutee nuti jalan jirru ardiin hundi firqaadha eessa keenya gorru hundinuu ana qofaa kan akka irra jiru. Karaan kiyya malee haqiiqaan hin jiru hundinuu akkas jedhaa waan ilaalle agarru dhukkubnamaan kana kan nu qabee jiru tokko khayrii walii kan dubbatu hin jiru. Maqaa ol balleessuu malee daawaan biraan jiru utuma quraanni harka keenya jiru gumaataa duwwumaa utuu walii hirru. Waan aduwwiin keessaa duubaan nutti jiru nuyi akkasiin jiru jarra akkama ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Yaachiftuudha garuu haalammatti jirru tokkummaan nu takkaas barbaaduutti jirru akka hin argamneedhaaf addaan nu jijjiru yaa baay'ina firqaa biyya keenya jiru. Keessatti waan har'aa uummanni itti jiru addaan bahee dhumee eenyu wajjin jiru wallaalaan dhama'ee garam haa hiriiru. Utuu nuti teenyee firqaadhaan walirru kun kanaa sun sanaa jennee kitaabirru maqaan lafa guutee nuti jalan jirru ardiin hundi firqaadha eessa keenya gorru hundinuu na qofaa kan akka irra jiru. Karaan kiyya malee haqiiqaan hin jiru hundinuu akkas jedha waan ilaalle agarru dhukkubnamaan kana kan nu qabee jiru. Tokko khayrii walii kan dubbatu hin jiru maqaa wal balleessu malee daawaan biraan jiru utuma quraanni harka keenya jiru gumaata duwwummaa utuu waliirru waan aduwwiin keessaa duubaan nutti jiru. Nuyi akkasiin jiru jarri maal haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Jabaka Uummanni firqaadhaan walirraa fagaatee fofottokee dhumee jamaa qoqqooddate hundinuu kabaarte maqaa moggaafate jidduutti diinii keenya waraabessi nyaate biyyuma islaamni jiru akkana baay'ate qawleen rabbii keenya nurkatti salphate mushrikni najafni kana yaan dubbate. Qawli rabbii akkas gootee na jaabaate hundinuu cal jedhee gurraan dhaggeeffate quraanni rabbii seera leeniin hanqate kan dhihoo biyya keenya dhufee dabarfate maarkis leeniin jedhee biyyattiin dhaaddate waraanni seerichaa eeguudhaaf dhaabbate lubbuu 100,000 meeqa galaafate qawleen rabbii guddaa kanallee hanqate har'a tuffatamuun qooda keenya taate jiraachuuf dhabamuun kunoo wal qixxaate yaa mu'mina dhugaa har'atu jiraate. Utuu sahaabaan nabii waan deebi'an taate amri rabbii hundee silaa bakka argate diiniitti dubbate eenyuun najaa bahu wahdahu laa shariika lahu. Ahiyyaa quraanaa maal koosii ta'u oduun ammaan duraa alarraa nu gahu waan biyya keenyatti argame kanan gahu kan biyyoon diyyee balaan meeqa buhu kunoo wayita biyya keenyatti akkas ta'u. Gariin dallanuullee dideetu dhagahu barattoota qofaa kan kophaa dhamahu jaruma walitti iyyate ammuma danda'u utuu beekaan biyyaa ukkaamamee taa'u addunyaan islaamaa eessaan nu dhagahu sila simaaneen kun horiin bituun ta'u yoomi laata guyyaa qalbiirra nu gahu. Ajabaka maqaa ergama rabbiiti akkana ta'u yaa ummata islaamaa kun jireenyan ta'u. Dhabde yaa quraana nama siifaasahu yaa baay'ina nama banee si qarahu utuma si beeynu qawli rabbii ta'u yaa ergama rabbii maal koo isinii ta'u lubbuun koo isiniif fidaa'ee haba'u yaa ilaahii jabeenya keessitta ta'u eessuma koo dhaqee muraada koo gahu wahdahu laa shariika lahu. الله يا الله ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Bagumarran tahin ergamuun isaanii beekaaf gaafas godhee gooftichi guddaani muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii. Jara quwwaa ta'eef jabinni himaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaani. Gaafuma amanan awwala duraanii achiin hawwoo jalqabu olaantummaatiin aqiidaadhaan addaan hin bo'isaan diini akkasiin leenjisaan sayyidul amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun namaa gallaani mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmii isaatiin malee hin guutamu diiniin seera namaa baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa halqe kawni. Maa gargar fo'ame hukmii faqiidaani hukmiin amma ta'utti seera rabbiitiin rabbiin tokkichoomsuun keenya kun maaliini. Hantooyida jennee of moggaasuudhaan akkamitti ta'a bifaaf uffataani diiniin akka ammaa nutti jirru taanaani Ergamaa Rabbiitiif sahaabonni isaanii maaf akkasiin kaman jettu yaa ikhwaani yaa taarika isaanii waan waan hin haasahu wahdahu laa shariika lahu. Jara Rabbiin taheef jarri isaaf taanaani yoo ilaallu haala sahaabota isaanii jara rasuula gargaarsiseef rahmaani jara rammoo kaa'ee jaalala isaanii kan fakkeenyi jara lamuun argamini. Utuu har'a tahee ergamuun isaanii numa ta'uun shakkaa aduwwiin isaanii beekaaf gaafas godhee gooftichi guddaani. Kunu har'a salphate kabajaan isaanii aduwwiin waan fete jettee har'a baani. Aduwwiin waan feete jettee har'a baani. Addunyaan biraallee mormi hiriiraani biyyi muslimni jiru baafi dhiyaani. Biyyi keenya akka waan hin jirre taanaani jiraachuuf dhibuuni kanaaf tokko ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Saahiba rasuulaatu hundi sahaabotaa keessaa tokko lama maqaa rasiibota. Abbaa Bakrii fa'i ka fakkeenya uummataa khayriin hundi isaa numarraa mul'ata. Dureessa imaanii adeessa dubbata. Arjaa hireen koofnee kan hundaaf raamata. Waa hundara Rabbiif rasuula jaallata. Argaa isaaniin koofuu yeroo hunda deebota. Bakka isaan dhagan hunda wajjumaan dhaabbata. Jara kurnan Rabbii wareegeef jannata. Jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata. Eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata. Jihaanni jiraannaan waan qabu fidata. Aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan Rabbiin handiiseef jechuu jawwabata. Hojiin isaanii hundi garaa nama nyaata. Rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata. Wayita karaa wajjin deeman fakkaatan. Wahittu ka jedhee dura booda kaata. Ni shakku musiibaan eessantu kalaata. Akkas laphee baata yeroma hundaa'u wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa nammaqaa dubbii gaafa hijiraan al tokko see tuqa duraan dubbatamus dide ammoo naquuqa. Abbaa Bakriinii fi ergamaan Khaaliqaa wayita makkaan keessaa adeeman hubakaaf. Kuffaarri Qureeshiin hubateera maqaan amma qabna jedhaan eessa abbaa sadaqa karaan hundi keenya eessa nurraa maqa. Situ faana beekaa jedhan yaa suraaqaa. ይዘህ ታመጣለህ በአጭር ደቂቃ አለልህ ሽልማት ቀብደም ያትናቃ ገመዴ ኦልካኤ mirkaanee suraaqaan farda isaarra buhee olka'ee burraaqa. Dhaqee fuulleetti argee jara waame maqaan jarri kana sodaaf karaarraa mammaqa argana Abbaa Bakriin jedha yaa Khaaliqa. Nu dhaqqabuuf deemaa eessan fuudhee dhaqa hanfidaa kee haa ta'u yaa ergama haqa maazannu qabisneen isa daffaan Khaaliqa jedhan nabiin Rabbi yoom hamtuun nu tuqa jaalalli haqiiqa akkas maleen ta'uu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Akkas jaallataman ergamaan jaliilu goota gootummaadhaan abbaa fedhe caalu namni jagnummaa barbaadu isaan halaalu guyyaa lola'u yeroon seeraa laalu gaafa lolli dhume guyyaa sadii bulu. Rasuulachiin deemne janaazaa awwaalu mushrikoonnis hin deemne deebi'uu kajeelu udheen gaddan jifanne ammas dhiifne hin gallu. Ka'aa waliin jedhaan deebine halollu akka lamuun hafnetti xumurree hagallu dura akkaataa jaraa ergine halaallu nam tokko ergame dhufe jara laalu. Dhufe rasuulaan jedhe Qureeshiin siin lolu badiyaa Muhammad as taa'uun kemmalu kan dheen gaddaan se'een innarra hacaalu achiin ol kaaniif ergamaan jaliilu. Allahu akbar jedhaan keessaan akka utaalu eenyuun seete jarree leenca leenca caalu achiin mudhii isaanii jabeeffatan loluuf. Hinaaf warra loluun kophaa koollee ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Achiin sahaabonni jedhan yaa rasuuluu eenyu simbiraa hafee gara manaa laalu garii mudhaa mudhiin tofnaan okkolu madaa hidhatanii kaa wajjin lolu. Akkas himmaan dhiiraa wayita haqqiin galu ajaa'ibni jaraa yeroon taa'ee laalu Hundi yaada jaraa samiitul kajeelu. Hasbuna Allah jedha wa ni'mal wakiilu. Jedhan jarri kun waa rabbi irra kajeelu. Dhaqee himeef namtichi duraan dhufe laalu hin danda'amu jedhee jara kanaan loluun. Booda nuuf hin tolu jarri dhumuuf yaahu wahdahu laa shariika lahu. Gootummaa irraa dhalan sahaabonni isaanii takka biraan hafne guutuuf amri isaanii fakkii ummataati ummanni duraani. Har'a yeroo laalamu haalli jaraa suni nama shakkisiisaa nama ta'uun isaanii dubbatamee dhumuutti hin qabu afaanii guddatee himamu sadarkaan isaanii. Akkas kabajamuun jaraa diiniidhaan rabbiif rasuula jaallatu dhugumaani imaama bareedaa jira jidduu isaanii har'as jidduu keenya ta'a amriin isaanii hundatuuf wareegaaf gaafas fidaa isaanii akka dhugaa qabu akkas ta'uudhaan waan rabbiin ergateef beeku akka isaanii jaalalli rahmaanii jararratti haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Kan akka Bilaal fa'i jaalalleen sayyidii kan bifti gurraacha kan keessi saadii utuu hin ergamin nabi Muhammadi jaahiliyyaa keessaa ta'e nama gadi ilmaan Qureeshotaa xinnaa guddaan hundee utuu akka yaawaan haadhamaaf tolii gadi gaafa waajiin rabbii biraa bu'u gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi quraana dhagahee kalaamu samadee seera rabbii gaarii waa hundaaf sanadi. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii gaafa umriin isaa 43 gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi. Gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi. Utuma saazabuu umayyaana shaddiin irratti wal geesse baniin abdii huddii. Irratti wal geesse baniin abdii huddii azaabni addunyaa qaama qofa gubdi rabbiin sabrii namaaf kenninaan maal fiddi arrasitti obsinaan burgammachuu qabdi bilaalii wamaan goone azaabni sun hundi jecha irratti cichee ahadun ahadi bitan Abaa Bakriin saahibni sayyidi rabbiin ayaa buuseef wamaalii ahadi. Obbolummaan kunoo kana bu'aa qabdi dubbiin kiyya garuu bakka kaateef qabdi yaanni wal funaante karaarraa naan baddi dubbiin qabsoo qabdi taaniif hin tahu wahdahu laa shariika lahu. Dubbiin qabsoo qabdi bartaaniin hin tahu wahdahu laa shariika lahu. Bilaaliin dhuunfatee booda khidmaan diinii jaallate dhugumaa Mustafa Lamiini takka biraan hafne amma jiruu isaanii waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaani. Namni laalaa kufrii beekummi adiini hubachuu danda'a hin galuuf gariini takka ooleen buluutuun argin isaanii. Rabbiin muraada isaa guuteef dhugumaani filatee taasiseef mu'azzinee isaanii akkuma mataarraa tuttuqe duraani akka ta'uu dhabee gaafa du'a isaanii utuu qadaa beekuu dadhabe garaani guyyaa isaan awwaalamuudhaaf ka'anii bilaala isaaniidhaaf ka'e salaanni keenyaanii wayitaa dhaqee gahuu bakka maqaa isaanii jalqabee dadhabee addaan kute isaanii har'a boodan danda'u jedhe isaanii. Hunda sahaabotaa urgufamee garahanii akkas nama goote haqiiqaan imaani jarri qadri isaanii beekuuf akkas ta'u wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu lahul mulku wahdahu laa shariika lahu. Muhammadun Rasuulullahi walladhiina ma'ahu أشداء على الكفار رحماء جد قرآن ويتال جراسه رحمة نقوف جاء جرت هبو بلال مقام لحر إصابه قروا في كني في دادين ذو يا أمة برفول ربيت والقو وتم دقينيو وانا ديف ناسو Akka sahaabaan meeqa isaan irratti du'u hunduma jaraatee kan yaaduuf yaadda'u ni beekan amma sadarkaan isaanii ga'u. Isaan caalaan biyyoota hundaa ta'u barshii irratti waamuun warra gaanu ta'u goofticha biratti filatamaa ta'uun maqaa rabbii taanee maqaan isaanii ta'u guyyaatti yeroo shan isaaniidhaan bahuun ummanni isaanii caalaa ummataa ta'uun. Mucjizaan isaanii quraana hitahuun kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u. Kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u kan hundi sagalee tolfatee qara'u kanarra fincaan kaafiraa keessa taa'u. Yaa Rabbi fidadhu nama baatti ta'u wahdahu laa shariika lahu. Ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u ummanni baay'ateef diiniin galman ga'u meelaalaa ummataa salaataaf wal ga'u walgahii torbanii gaafa jumaan gahu. Ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u guyyaa hidiifa gaafa ramadaanni bahu akka garba jeesu lafti waliin ga'u ummata akka keenya kana waan adiif naasa'u oomucha galaanarra addaa ta'e wal gahu. Kayyoo laalaan fuulleetti akka tabbaa ta'u kan daqiiqaa tokkotti akka hin jirre ta'u meelaala dubbiin kun nurratti babahuun garuu saabota seenaa wayitaasa'u lakkoofsi jaraa hammam gaafa dura ka'u gaafa dirree badriitti aduwwiin wal ga'u gaafa cubbuun cabee akkiin ifa bahu wahdahu laa shariika lahu. Jarri ifaa quraanaa alamuun daangahuuf gaaddisa rasuulaa jalatti wal gahuun awaajiin laa ilaaha illallah akka isa yoo gahu lubbuu jaraa qopheessanii fidaa tahuuf mu'uminaaf kaafiratti namni addaan bahuun kanaaf jecha seeyfii mannee dhaaluqqa'uun dhiigni gootameegaa itti dhangalahuun. Yaa ummata lafzii quraanaa qara'uu namni biddeena faarseedhaaf beelan bahu rasuula jaallannaan bar jaalalan ta'u nu dhaloota kabaju gaafa waggaan gahu wallaahi billaahi kun jaalalan ta'u utuu maqaan isaanii arrabaan faca'u utuu qawliin rabbii kuffaaraan manca'u dubbiin kanaa miti akki silaa ta'u wamti isaan jaallachuun ittiin dhugaa ta'u. Waan saabaan saanii ta'an sana ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Yoo lubbuu ofiirra hin jaallanne dhugaan ta'uu isaanii kan ifa islaamaa ummataan ga'u kanaaf isaan irratti wareegama ta'u guyyaa lola'uut gaafa balaan bu'u wayita namni baay'een shahiida ta'u. Garii waan of hojjetu wallaalee dhamahu yeroo isaan ajjeesuuf mushrikni wal gahu isaan hambifachuuf saabaan meeqa duhu wayita dhiigni ergamaa rabbii dhangalahu utuu abaa xalhaan isaanitti naanna'u laftitti dhiphate dhabee akka ta'u yaa jaalallee rabbii anfidaa kee haa ta'u. Fuulli kiyya isiniif gaachana haa ta'u dhiiga keetii yaa'u anis fayyaan ta'u booda kee jiraachuun jireenya naan ta'u utumaa duwwiin isaanitti as yaa'u ajaba kaa isaan eeggachuudhaaf utuu dura bu'u sayfiin rasuulaaf dhufe utuu sarra bu'u xiyyi mushrikootaa utuma sada'u qaamni isaa jirame harki naafa ta'uun garuu lubbuun isaa hafe gaafas duhu san booda wayita isaan bira dhufee taa'u akkas jedhu malee takkaa gad hin taa'u ijji koo ija keessan dhabuu hin danda'u hamtuun isiniif dhufe anumaa na bahu wahdahu laa shariika lahu. Yaa Rabbi nu deebis gootummaa imaanaa nama lubbuu ofii wareeguuf quraana akkuma kan jaraa gaafa duraa sana. Quraanni tuqamnaan isaan arrabsamnaan eenyuun rafee bulaa diiniin tuffatamnaan gaafa aduun diinii quuqee ba'u sana tokko nabiin arrabse akkuma irraa kana. Kaab ibnu Ashraf jedhama Yahudaa Madiinaa Yasribitti sooressi tokko isa kana aduwwee rasuulaati aduwwee quraana jeeriidhaan ergamaa rabbii arrabsinaan mushrikootas jagnoomsuuf jedhee faarsinaan rasuulli tuqamnaan saafota aarsinaan. Nabiyyiidhaan jedhane nu fidaa kee taanaa achumaan dhaqanii isaanis ni goonaan dargaggoon shammalaa baafatanii dhaynaan tokko kaabiin naqee gawwaammatee manaa dadhabne sitti dhufne amri islaamaa kana achumaan simatee gammachuu mirkaana. Ijoollee akka kootii waliin sitti dhufnaa jedheen gammachiisee baallameechi deemnaan guyyaa baallamaa isaan kaabiin dhufee waamnaan. Waytanni gad dhufuu jedheen maal urgoofta akkanaa nu urgeeffachiise maal wamti addii kana yoo manni itti jedhu tokko mataa qabnaan jarri kaan seefiidhaan morma isaarraa gannaan rasuulaa waa jennaan eenyuun najaa bahuu wahdahu laa shariika lahu. Guyyaa lola Badrii sobbolaan lamaanii ijoolleen Abbaa Jaaliin galaafatte suni ilmaan ansaarotaa xixiqqoo umriin Mu'aazee Mu'awwees jedhama maqaani. Baadhatanii dhaqan seeyfee xiyya isaanii akkuma lolli Badrii jalqabameen ijoollee lachuu jedhan, "Yaa Abdurrahmaani, nu agarsiisisa kama Abbaa Jaal jechuuni." Abdurrahmaan jedhee, "Maaliif gaafatanii? Isa ajjeefne duhoodha keenya har'aa jaanii rasuula arrabsuusaa dhageenya," jedhani. Abdurrahmaan fuulleetti agarsiifnaani. Achii wal dorgomaa dhaqan fiigichaanii harka harkaan didhanii gombisan afaaniin achiin gara ergamaa Rabbiitti fiiganii, "Ajjeefne Abbaa Jahaliin aduwwii keessanii." Reefka isaa laaluudhaaf Ibnu Masuud dhaynaanii dhaqee argee utuu lubbuun isaan bayini ol bahee morma isaa irraa kutee finnaanii jedhan. Nabiin Rabbii mataa isaa arganii, "Fir'aawnaa ummataa kanaatinni kun." Alhamdulillaahi, galata Rahmaani, kufreen jabuudhaani maqaan Rabbii ol tahuu, وحده لا شريك له. Ajabakaa, gooftaan keenya guddaan Malikul Qudduusu kuffaara rasuulaaf quraanatti kaasuun fattanee nu laaluuf kana argamsiisu, muuminni jiraachuuf dhibuu addaan baasu malee hin dadhabne dhabama taasisu, jirra ofiin jennee diinii arrabsiisu, silaa dhumne wayyaa lafee lafaa ciisu, fedhutti halkatee fedhus duwwaa dhiisu, quraana ofiif eegaa eenyutu balleessu, rasuula isaarrattis takkaa naman dhiisu, hayawaana lolaa ilmi namaa dhiisu. Seenaa tokkoon argee waan ajaa'ibsiisu, Rabbii rasuula irratti bineensa lolchiisu, waan argame dabree isin yaadachiisu bakkiin irraa.